بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله نعم سجرتي جبابة تكوك أبناء و غرسون غرسا خلنا مندرتي وهم تكان قرتي و ايديا تكان بهو قبنا يشو مالي في زمني اما جرخوني ارى قدان نما كاغروتي مشغولة هجر بني آدمي و سياسة رتي نمني نتكاتا فيسبوك خانا رتي ابولو برا كان سياسة رادو بتيو جاني اغرتا نمكو ما تمان يهرولونا اساني قم سنفيقو اغرتا waye diina kana lafisa je mujira qalbi na ma gani go go je bale yen kenya kana fu me lubute nyi tana fiero ha gonu akuma abidardamo enyu rasuli rabbi je inna li rabbika alayka haqa go itan gartiya ga sirraka ba haqa sa guti je ni yo na bi siyasa fi ya ita ka ko facebook ratti arke kafayyan qabne hakima ci sulle na bana ja mobile kafayyan qabne hakima ci sulle me mobile san na bana ja kafayyan qabne hunan ila laichu yombo dina rabbal alamina tane nila fisna lash gona dini rabbal alamina hun nuhisa takalla fanne jabacha kajemu umri te nyawani jirrem fitun qabnu tanan dama talama fada wani daruf jemnu wae معجزة رسول عليه الصلاة والسلام معجزة في كرامة مالي يولا لي كرامة جتشم مال جتشم كرامة جتشم خبجة إكرامة كرامة جتشم خبجة إكرامة والربي نما انكبجو قبرو تنسى خنا انكبجو قبرو تنسى أوليو تسى ولي جتشم من كان لله تقيا نملي ربي سداتو هند ولي دا. ولي جتشم آنا دا. آنا ربي أينو أينو رب ana anahiya guyet maychu natti anaychu war gurban kun anahiya guyet entalti tuni garte anatiya isintun anatiya gurban kun anahiya guyetu anaychu natti anaychu waliyechun ana ana jechun namana matti anu enyu rabbiti ana jannan namu magarte ibada jabeisu rabbiti ana nama rabb zatuga man kana taqiyan kana lillahi waliyan jan ulamain namni sudaa rabbii qabu isa aanaa rabbii jaan aanaa rabbii himatee rabbitti galuu sun tahin ibaadaa fi dalagaa gaariidhaani rabbi dhihaate wanni ilaaluuf deemnu karaamaa fi mucjizaa ibnulqayyim aljawziin maal jaa mucjizaanni beeytan namu wahuma rabbiin ambiyootaan gartee kabaju ciisaa gartee du'aa kaasuu nabi muusaadhaaf dhagaa keessaa bishaan yaa'uu kana kacaaluu jira kana dubbachuuf deemna ابن القيم جي جلبو نيتي معجزة رسولا خنا أصولك كون والرب الرسول أنك بجي أصولك كون أصولك كون تقوم لي كمان جيني جيشو عالم ني قدان كوني معجزة رسولا جلبو ني أصولك كون أصولك كون والرب الرسول هف قد يجو وانا ما فين قدين تأنبياء برا فين قدين تنم تقو الدنيا تنا فين قدين وقال جلبو ني قل ميلان جلبو ني قوالا كونو kuma orijechu o takana mafakanan kaninechu da sanduratti warragarte bultum england reise jiratanif jajjabada korsi garte august reise kaninesan tajoleda fita ababeta duratti namni conference jollef godami mali namugudda godambar amma conference jolle egallechu tana rajabdu tana maralle ta wani ralle conference magala biya faranji kana unja sati karte jolle daf khandamu kab jobale en kenya conferencein jolle daf khandamu kab jechu aka magarte august mali august khaisati jolle daf khanine masjidur rahma magala bultum bolton jani ne nuti mo maka oromo jire bultum janne jechu bultum be na ganu timbe no beete wambira makan england sen boltoni Great Manchester Bolton janin animo afankun na kawamu jetin Bultum jenjechu Bultum isini hago du
akasi waa hedduu katabnee achi keenye koorsii ijoolleef goone namni haareen illeen dhufee gaafa san arke hedduurraa gammadee waan san gartee gaamata dhufuuf gartee koorsii sanitti deebisna waa hedduu qopheessine taa'u jirraani ka isinii gartee katabnee ijoollee faamsisuuf deemnu koorsiin duraa tagartee biyya faranjii kennamte ijoolleedhaaf isaaniif jechuudha. Ingilaanda keessatti magaalaa Boltoom Great Manchester isaaniif kannine lama dalleetti deebinee kan nuuf teenya ammoo san duraa fixaati hoggaan dhufee taniin gartee ogastii keessa katabe san ijoollee fatanaa godheetiin haaree gartee egaa waa'ee tawxiidaa waa'ee siiraarraa waa'ee rasuulaarraa waan barbaachisaa waan ijoolleen guyyaa qiyaamaadhaa beekuu qabdu guyyaa akhiraa san beekuu qabdu hayawaan san barattelleen haadha abbaalleen najaatti bahan ilmaan illeen najaatti bahu waan san qopheessin harkaa qabna konfaransiin lammaffaa gaa akkasitti gartee yoo rabbiin jee achitti goonaa jechuudha konfaransii ijoolleedhaa jechuudha. Maaliif arra ijoolleetu hajaa guddaa qaba konfaransiirraa. Ijoollee akkaan gartee dheebuu qaba akkaan hajamtuudha. Maaliif naanna'uuni akka jirutti isaan hin gargaaru iskuullii isaan hin gargaaru koominitiin isaan hin gargaaru mannilleen isaan gargaaru. Masgiida rabbii tokkichaa san keessatti daqiiqaa hanga xiqqaasanii fi qalbiin ijoolleedhaa fayyaa harkatti qalbiin ijoolleedhaa gartee nagaya taati malee akka jirtutti gartee caalamni hin gargaaru jechuu ijoollee. Kanaaf koonfaransii ijoollee takka koorsii takka gartee waamata akka maqaa baasnee fi gartee ijoolleedhaaf akka kannamu jenna jechuudha. Warra bultum jabaadhaa gaa waan waraqaa 20 ol isinii katabnee keenye waan san fixuu qabdan. Yoo rabbi jeequu dhufne ni laalla fatanaa goonee ijoollee koorsii lammaffaa eegallaa jechuudha. Akkasumatti bakka jirtanii namu itti yaada ijoolleef koorsii kannuudhaaf. Koorsii jechuun quraana qofaami. Quraana namni onlaayin irrattis ni qara'a. Haadha abbaa manatti illee ni qaraassanii. After school itti illee ni qaraassanii. Koorsii tawxiidaa. Koorsii tawxiidaa. Koorsii hadiisaa. Hadiisa ijoolleen haffaduu qabdu xixiqqaa kan rasuulli rabbii odeesse. Hedduu jira xixiqqaa. Ka ijoollee wajjin deemu jira san keessaa barsiisu siiraarraa akkasumatti tawxiidarraa akkasuma ijoollee waan beekuu qabdu diin kanarraa dhukasaa lafeesaa jechuudha. Kana koorsiin jalatee ijoolleef kan namu qabdu namu waan kanatti yaadnee Edmontonii Kaalgaarii bakka hundaa waan kanatti yaadnee dalaguu qabnaa jechuudha. Amma wanni inshaAllah dubbachuuf deemnu mucjizaa rasuulaati. Karaamaan waan rabbiin gartee gabroottan isaatiin kabaju akka dheengadda dubbannee dabarsine gurbaa tokko abbaa gartee ilmaanii hadu'e namni dhiqulleen ugguu isa dhiqe qaamni isa shittoon guyyaa sadii irraa bahu jijjilaal. Nutilleen rabbiin maal jenna? Du'aa keenyaa fi juraa keenyallee rabbiin nuhaa urgeessu. Namutti amana namni lama gartee waliin kilaafumaan namni yoo du'e. Daqii sa'aa lama sa'aa sadii teenyaan mana kana seenuu hin dandeessu. Yoo dafanii waa urgeessanii maal godhan malee. Namutti amana waan kana. Abbaa rabbi urgeeyse malee. Abbaa rabbiin shittootti godhe malee sa'aa sadii ol meeshaan teenyaan jijjiirame. Naannawni kun cufti ni dheessaa jechuudha. Ajaa'isaatiif namni ol seenuu hin danda'u. Gurbaa kana duuba akkasitti gaabbaa ilmaanii kana rabbiin kabajee. Hatta gaa dubbannee dabarsine abbichi dhiqulleen guyyaa sadii guutuu shittoon nagartee harka kiyyaa bahuu diddee hoggaa awwaalaniis samara aduun akka waan buutee lafa jirtu fakkaatti ou'aa namni gartee tarkaanfachuu hin danda'u aduun mataa namaa baqeessite hoggaa lahadiisaa afuuf deeman qabban ajaa'ibaacha keessatti argan. Kunis maal jedhama? Karaama jedhama. Mucjizaarraa yoo dubbanne mee mucjizaa rasuulaarraa? Mucjiza jechuun. Waan akka baasaa waan haaree tokko waan harka rasuulaa irratti malee harka nama biraatti dalagamuu hin danda'amne abbaan fedhe gartee rabbiin ittiin kennine rabbiin nama irratti haraam godhe isaa waan kana gartee rabbiin godhe jechuudha. Rasuulaaf waan godhee jira. Gocha gartee rabbiin rasuulaaf godhe waan namaaf hin goone maal faa jira jennaani akka deef dubbannetti Ibn al-Qayyim al-Jawziin. Kum takka ni taha ja'an wanni gartee rabbiin rasuulaaf godhe gochi gartee rabbiin rasuulaaf godhe ilaa kum takka ni taha ja'an san keessaa amma yoo laallee
nama tokko Yahudaadha, naannawa Madiinaa kanatti gartee waa oduus hin qabu, re'ee isaa bobbaaseetu magalaa ni baha, re'ee ganama bobbaasee galgala ni gala. Informeeshina Madiinaa keessaa waan deemu maaltu haarayaa waa takka quba hin qabu jechuu. Bobbee re'ee isaa wajji gaara oole gaddeebi'e. Bobbee re'ee isaa wajjin gaala oole osoo akkana daddeemu yeeyyii gartee bineensi yeeyyiidha re'ee duraa butee jechuu. Butee fiige. Jala fiigee afaanii darbe jechuu. Sila afaanii darbuu baatee re'ee sanni nyaataa. Yeeyyiin kun re'een kun achi fiigeetuma eegeedhaan hudduun taa'ee alaa tattaqillaaha rabbiin hin sodaattu jee dubbate re'een waan yeeyyiir dubbate. Alaa tattaqillaaha yaana mana rabbiin sodaattu. Rizqii gartee saaqahullaahu ilayya waan rabbiin oofee na fide wanni afaanii na fuutuuf maaltu jira? Liqimsaa rabbiin afaan na kaa'e maa afaanii na fuuta jeen jechuudha. Namichi achuma baarage gurbaa Yahudaadha. Ajaban jee yukallimuni dhu'ib hay yeeyyiin na wajji haasawaa hije yeeyyii kalaama namaa dubbataa baasni arkame gudiin arkame je yaa namana oduun qabdu ati waa takkaillee quban qabdu gaara lameen kana kun hojidduu nabiyyiin ergamee jira deem harkatti ittiif kan ijan harka. Yaa boo re'ee maaliin tiisa je'ee fuudhee gaa re'ee isaa guurratee ka'ee Madiinaa kutee jechuudha. Waa informeeshin as quban qabu laallan. Yeeyyiin bineensi kun da'awaa godhe. Aboo akkamitti waan rabbiin gartee liqimsa afaan na kaa'e na afaanii fuute jeen. Yeeyyiin dubbatee beekadha. Hadiisni sahiha Imaamu Ahmadii odeesse Albaaniin tuqaan qabu je hadiisni kun. Waan rasuulaan kabe jirra. Yaa bu'aa ati maal asii gootaa miira'een tiisatti as deddeemta deemii amanii jeellaan hunoo gaara kana duuba jira rasuullini. Rasuulli makkaa godaanee Madiinaa dhufee gurbaa Yahudaa kun quban qabu dalagaan isaa fuultaamiin maali re'ee gaara geessee galchuu qofa. Re'ee keessaa takka buutee guu fiiguuni liqimsaa rabbiin afaan gartee naa kaa'e maana afaanii fuutaa jeen jechuudha. Waa liqimsa isaa jibu horii namaa fuudhe kunis gartee bakka kana ni qalate yeeyyiillee ni qalate beekadhu waan namaati waan rabbiin oofeen akka na jaalalladhu kuni qabeenya gurbaa Yahudaati. Qabeenyuma gurbaa Yahudaa kanarra didee akka horii isaa godhate jechuudha. Kana guudhaqee egaa hime rasuulatti akkana naan jee jennaani oobsi dhaabbadhu jeeni assalaatu jaami'a jee nama yaame salaatee gurbaadhaan ugguu namaan salaate booda gurbaadhaan ka'e jeen. Waan ammanatti himte kana uummata saabaa kanatti hime jeen jechuudha. Maaliif dubbii fi lubbuun abbaarraa baatii ja'an daayirekt atummaan ol ka'ii waan sirra ga'e rasuulii akkanuma jeen waan sirra ga'e waan agarte waan dhageesse uummata kanatti hime jeen anitti himu. Ol ka'ee gurbaan ani waan takkaillee informeeshin an qabu waa'ee magaalaa Madiinaa tanarraa yeeyyiin bineensi gartee re'ee tiyya ka'ee butee fiigeeni. Jala fiigee afaan dheeguun irraa darbe aboo liqimsaa gartee rabbiin afaan na kaa'e maana afaanii fuutanaan jette ajaa'iba akkami gartee bineensi dubbataa baasni dhufee gunjo namnummaan baasaan deemuu siinaan jette deemi kunoo gaara kana duuba ergamaa gooytaa jira deemitti gartee amaninaan jette da'awaan aggoote je bineensi afaan hin beeyne da'awaa rasuula irra godhe alayhi salaatu wassalaam. Tun takka taa kanaa kum takka qaba rasuulli. Waan kana caalaa kuma takka ol rabbiin isaan kabaje. Kun maal jaama mucjizaa jaama. Baasa gartee namni gartee godhuun dandeenye ka rabbiin gartee ergamaa isaatiin kabaje jechuudha. Karaamaan tareefu dubbanne garii namaa gartee warri gartee egaa qabrii nama gartee awwaalu kun ni beekaa gaafaan biyya jirullee gaafadhe nama hedduu qabrii nama awwaalu ugguu akkanatti gartee qonnu. Numa ja'an gaa isaan nutti agarree oguu nutti himanii kafana akkanumatti taa'u agarra ja'an kafana gartee qabrii san ni beeyna zamana dheeraadha awwaallee beeyna kafanni immoo nyaadhame biyyeedhaan akkanumatti taa'a waan karaamaa takka takka gartee kanamni gartee hattaa gaa kafanallee gaa numa nyaattillee beeke
amma wanda ta karabbin nu magarsisa amma numihi warra garte nama awwal warra nama di kuhana kai sa dubbin girti aji girti dubbin warra wahi mukhana birami warra mai ta di kubira girti dubbin karaman ummata garte awliya rabbi da rabbi ni tinga baje aka gurba garte amma khanumman kuni wator barabbin ka bajen harkisa kana gudi kuf demnu ga wujuwa gona fi janniyar kalamar guni da gujannu har kisa karmati garte hogaga debs ni ol debiu haga shakkani garte hay namni kun du'e jira hanga fayila lalani waraka hakima e hakim ni doktor du'e jira jani acci warakan dufte gurban garte namari ko hullale lakki gurban du'e jira malif umri sada kana ja tahiyatu lillahi ashhadu an la ilaha illallah jamiruhun da tahiyatu sarakai harki humbare hatta du'atille dalaga san dabu jijjeju du'atille karama salani qabus asumar rawbadda karama salani qabulan ega juru sarat amajjahatam namne khoni amashantam amasaddum amadidam namne khoni ashhadu an la ilaha illallah ya karaji namagari rubbin kabajeni qobnitun gudu illi akratti afti gadde bisan olumadebi gadde bisan olumaje vidi dubanne video ke nyagarte ka dabranati dagge fechu ne de saniyechu akasitti garte ga blen ke nya binensi gurba yahuda garte kha khallo jitu fate garu magais de mugana khallo rasake abo jem khallo fira darbi jem rasulati arke if khanni je illal akuma nafiati walin hasu nu khanati walin hasawi wa ay rasulara ittihimi رسول لي غرتي خنو غار خنا دوبا جرا ديمي جينتي رسول لي صلاتي ايغا صلاه الرابع غربا دان اول كاي جيني وانا غرتي هيمي جينجچو قالو بو في غرتي دبينا براباتي افانو ما خيت نتيمي جينجچو هيمي تا كانا كوما جرا جنيتو نمني مالجا تموسى رب فضرب الحجر جين بكا كودل مدي غوستي بني اسرائيل كدلما كدلما نفو قد علم كل اناس مشربهم طوي دغا هي ساغرتي بشاياي مي سينما ولتي مدالي كومبير غودي ولي مدالي بشان حركه ما هي سا يا اوفي دغا هي سا ياو خمتو رغوديدا خمتو را عجائب دغام بشان كي سا ياون معهودا بكما gara khayna khaysa jira garbi yakhana khaysa ismu ya abishan garu ma khaysa ya aw dagu ma khaysa ya aw khunena muni bega kha kafirin isbeku kha islamin lembeku ammo qubber rasula khaysa hi bishayae diga fi lafe fi fon khaysai bishayae hadith jabal hadith bukhari ti anasi odeisa oso demnu salani asrinu geiseja Anas osoje mujru salani asri nugehe bisham barbane welka dikka to kwagare welka khaysa ga gubarbadan welka dikka to kwagare welka sanitifine rasuli welka sanarka khaye ogga kanabasu harka sa khaysa bishana kabon baya eja anas anas galte khadimni rasula alayhi salatu salami agarta bishan diga vi foni vi lafe rasula gaisa bishan talila kha bacteria ta kon qabni kha wada katilla qabni kha diga rasulan qabni bishanu man talilli akanamni hurkan rabouti qama rasula gaisa isinangam ta kayannan odo kuma dibbatane nu gayejechu yoro sarif namakuma fi wahi oso kuma dibballe tane بشان سنرى والجهاتي لفتها فيجي جان أنس سيقلا والربي نما رسولا كبجر رايقوني كاما رسولا غيسا بشاي ياؤون معجزان جانين كراما بيقوني وان كراما را أوليج وان كراما جال وان كراما را قدات يونكون جاشو كراما تريف جبن نساني تقامني نما غرتي أجايب أغرو قال لي غرتي كاما سادكي guyya saji garte shitton garte har kasarra imba ne chun wana jaibat rabbin beete duwaye godachuda
jiraa keenyaa fi du'aa keenyallee rabbiin nu haa urgeessu. Rabbiin du'arratti gartee fadiihaa nun godhini ja'anii haa du'aayii godhatanirraayi. Du'aayii godhatanirraayi. Du'aayii godhachuu qabna. Yaa rabbi du'aa keenyallee na urgeessi. Jiraa keenyallee anaa jirullee na urgeessi. Hoggaan gartee gama kee deebi'ellee yaa rabbi na urgeessi. Booddee keenyallee na urgeessi jechuun. Anaa jirullee na urgeessi booddee kiyyallee na urgeessi jechuun bareeddu maaliif akkanan namni gartee osoo maqaa namaa hin dhoofne waan akkanaatiin obboleessa akkanaa irratti arkee obboleessa rabbi tokko irratti akkanaa arkee jaa jechuudha obboleen keenya. Mucjizaan taan duuba tagaalaati. Abdullaa bin Jaafar ni dubbata rasuula duuba yaabbadhee osoo deemu jirruuti eeruutu akka dhufnee jechuudha. Hogguma eeruutu akka dhufnee. Gaalli tokko fiigaa rasuula rabbiin dhufee gajja'ee imimmaan gadhiise gaalli kun. Imimmaan gadhiise gaalli kun. Rasuulli sossobee gaammaa isaati moo maal isaa akkanatti gartee waan kana ceekuu gamana kana akkana goggoodhee calja'ee rasuulatti iyyannaa lama galfate. Rasuulatti waa himate jechuudha. Rakkoon qabaa je'een rakkoosaa rasuulatti himate gaalli gartee bineensi beeladaan guddaan kun. Hoggaa kana rasuullichi dhaga'amee iyyannaa gurbaa kana namni arraan tana namni biyya keenya keessaa kana dhumu jiru kun amma kanuma mootummaan jirtu falagaduu dadhaban jechuudha. Nama addua biyya keessatti. Gaala kana iyyannaa isaa fuudhee eenyu akka rasuulaa jira? Eenyu rasuula qixxaawa? Eenyu qixxummaa qaba? Rasuulli aare gaala kanaaf. Abbaan gaala kanaa eenyu jee eeggu gaafatu fatan minal ansaar gurbaa ansaaraa tokko koorra madiinaa eeruu keessa as bahee rasuula yaa ergamaa gooytaa ana abbaan gaalaa jechuudha. Aboo gaalli si himataa jeen natti himatee shakaa ilayya jee natti himatee rakkoo natti himate jee rakkoodha natti himatee waa lama overtaayim dalagaa gurguddaan irra kaayee. Wanni inni gartee nafaqaaf dhugaatii fi nyaata kiyyammoo na xiqqeesse waan dalagaadhaa dhukkeen irraa kaase dalagaadhaan. Wanni immoo damoosni inni naa kafalu jechuudha. Inkamni gartee damoosaa waan hin jirre jee himate rasuulatti. Akka afaan ammaa kanatti gartee akka isin beekanitti jechuudha. Waa lama. Dalagaadhaan dhukkee na godhe jechuudha. Bishaan gartee ittiin waraaba gaala kanaan. Ba'aa gurguddaa irra kaayee gartee manaan geeyfata. Hoggaa immoo waa dura kaayu waan hin jirre dura kaaya. Amaa tattaqillaaha rabbiin hin sodaattu jee waan rabbiin gartee afaan hin beekne kasi harka kaaye kana keessatti beeyladaa gartee afaan hin beekne ka rabbiin si harka kaaye kana keessatti rabbiin hin sodaattu akkamiin waan akkanaa gartee beeyladaa kanarra dalayda mirga gartee akkamitti dheeneef. Mee mirgi namaa irraan tana ka eegamu. Mirga gaala kanaa maal eenyu jechuun rasuulli fuulli isaa jijjiirame itti jallane. Mee abbaan gaala kanaa jeen jechuudha. Ana jee as bee. Aboo gaalli mirga kiyyaa dhiibame jee siimachu jira. Mirgaa tuqame jechuudha. Ba'aan irra keessa dalagaadhaan dhukkee irraa kaaste nafaqaan isaa gartee waan hin jirre damoosni kanatti kan nuti waan hin jirre maa akkana gootaa gaala kana. Afaan hin beeku jettee akkana godhu jirta moo akkami? Namatti himatu hin qabu jettee akkana godhu jirta moo akkami? Gaalli kun namatti himatu hin qabu ni qaba kunoo rasuula rabbitti himate iyyannaa isaa galfate jechuudha. Arra duuba naa fi ati yoo miidhamne eenyutti himanname? Koortii kam deemine himanna? Looyera dhaabbadhu looyerri kun maal na qabadha? Ka haqaaf ergame kana laalladhu. Ka rabbiin haqaaf addunyaa kanaaf erge jechuudha. Ka saantiima namarraan feene. Ka haqa keessii baasu. Haqa kee bira kutee ka haqa gaalaa baasu. Gartaa ka haqa gaalaa baasu. Ati mee arra eenyutti himatte jechuudha. Miidhamte eenyutti himatte laalladhu namni guura suulli jiru isatti himataa jechuudha. Mucjizaan akkanaa tagartee kum takkaa oliin sinja. Kun horeefu gartee yeeyyii dubbate. Amma gaalaa dubbate. Ta akkanaatun kumaa oli. Inshiqaaq al-qamar. Jiini gartee baqaqu dhufanii qureeshiin gartee
Me siti amanna wanta ka godi jen. Leylat al-Badr. Guya gobana hota jen. Guya garte tarikh islama. Islamic calendar. Kula saji kula afuri. Jirumman guddankun. Rasuli garte. Raka'a la masalate. Oso Quraishina kanar kujirani jini garte samit afige. Hogga garabi rage. Bakala baka keechu. Chape. Walid debe oso sarkani wakad debe jini. اقتربت الساعة وانشق القمر ربين آيات غرتي سورة القمر بوسي اسو قريش نغرتو جيني غرتي سميدا فيغي هوغا غارا غرتي سفاد مو خمكا خنا بيرغي بكلم بقكي توكو غارا دوبا كوفي توكو فولا ساني جورا كوفي جيني اركاجي اندوبا وان يروا كل آيات لا يعني لا يؤمنون امنه اكسي وجيني اللي امنه بني ادم بني آدم أكسي وجه كفار قريش رمانة فولة ساري جورة جبان توكو غرا غرتي غارة غما دوباتين جبان توكو أسو لالني جيني غرتي جبان لمي ولي قفه فيي بكسات ديبي ربي نايته وبوسه وان كان جي غرو داب اقتربت الساعة وانشق القمر جي كيامان دياتي جيني بكلم بقك اي جي يجو أركا قريشي أركا جي رسول ربي أركا جي انكونو إجانو سحاري جان هنا من نلال إجانو فالي نفالي جان إجانو سحاري إجانو فالي مالي أبدا جيني خنين بوجي خربين قرآن ارتبر قلميس اقتربت الساعة وانشق القمر جي وإن يروا كل آية أدو آية مفالي أركني هنا من نجي ربين خنيس معجزة رسول الرأي والربين قرتي رسول أنك بجراي المعراج تانت أنس أنس أقا قرتي رسول مدينة في أم سليم لالت بكى إلمو قيسا لالت إلمو عيسى قيسا لالت أقا رسول في يا رسول ربي أنسخي يخانا أحب الناس إلى قلبي أكمل إنجالت لقرباخنا مي دعائي ناغوني في جتين رسول لي قمسان ربو سدعائي اللهم أكثر ماله ولده وبارك له فيما أعطيته هنگر مغوني يجو يا ربي قرباخنا برخا قولي إلمان سال لي برخا قولي هوري سال لي برخا قولي جيجو إيسا أمد سغالي أنس أمد إبا في جيجم تاي عمري سال لي برخا قولي جيجو يمسان قولي فيجو كوي مسان غوديف عمري غرتي ساخي ستي برها غوديف رئين انس اكتي بباني ولدي بن ولا ليجا وري مدينه دا رئين تون خراج اوتيجو رئين قباچون تري لمو بيتي دالتو في خرما بيتي والهراني مدينه وري مدينه اكتي باني ولدي بن ولا لي رئين غرتي غافا نمجرتي خراون درتي هوري انس إلمان إبتا كافي يدمي الرب غنيف إساء مستقل الدعي ودف رسول لي إن تلتسا تأنقفاني جبتي هرك خيان إلمان إلماني وجين إباء الأول أنس إلمان ساتي في إلمان إلماني إباء الله دي خاية جان أمد إباء في يدم تاية جان أمد إباء مال تاية جان زمن الإيرا تاية هذا من معجزاتي وبلين كي نايتو وان كان نم تكو فين كنني معجزان ما كان امد بنقون شفتي نما براتي فين كنني ربين غويتان غرتي اسخانان كبجي غويتان غرتي اسخانان غرتي واني غودي اسان غرتي ليله الاسراء والمعراج غاف معراج سرو تنان را بونا معراج ني بيتن غاف رسول ربي سمي تربن دقي ربي وجينها سوي عائشة مال جتي بكي اني رفسن أو آدايت جسدا في روحين قاما في روحي داني سمي تربان البيه والنسان بكيني نفتي ملائكان قسان إيراني بيتاني سمي خنخيسا سنمه دودو بيسي أمبيوتي دودو بيسي دبرا ديما أمو قو ديبيو بكيسا أو آدايا نمني بيتاني قورا في بكتكا هقار راقر قلت بكيسا أو آدا أكسي أو آدا سمي تنادقو داف سمو ما دنيا تنادقو داف أمد دبشان نمر رافتا ديمين سأدوتين أكا أدون ديمتو خانتي يتشو
Adun sami dan dachi da kabu da da yi kasa je ki fi mali sakandi mai kan da kabjibar adun dachi da kabu da da yi kasa je ki fi mali dufte yacu yacu akka adu tilmi da mayo de me sami jura ga yuda amadi bashan rafu sami lamma fa Allahu a'lam wan rafu amada miliyona da wudande sami amadi bashan khanil lil akazati amadi bashan lakin speedy hamini speedy adutin taka speedy malaikatin taka speedy akkan kille sarbin gaddisen speedy hamini garke sami ga wudan ga wudan den ho ga rasuli garke dubbatu mo amadi bashan fudaje masafat 500 am hayega inni garke gu garke dufe jibril qalbi sa khana le mal godega diga gurashani le rajarbe walid debise fudani garke baitul maqdis geisani achi dan garasami adam arke isa arke mal ol demu amadi ba me gar marrafu da yacho amata dibba heddu amata kuma me yeddu marrafu da hal kan sanit subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu asra je subhana alladhi asra asra je tun demin sahal kanit khaguyati mi سبحان الذي أسرى بعبده جي أبو ربي نقول كل جي خجبر تي إسحاق قرتي الكن كان سفر الكني تندم جبريل أرجع براقين إلى عرشي لك إيه ربي وجهها سوي هو جا قد دابو بكي رسولة تعيشان أو أنا برنمني فين تاني فو واشرومي سنتي هجاباتي جودي برجرو بوتان كبروتي هجم تكربين قويتان دنديتي سادا يتشو عالم كوني خنق أومي خسمي تربان أومي جاتي تربان كان أومي في ستة أيام من قويا جا غيزتي نمنيو فين تانيف واشرومي سيني أول ديبي بكي سنني قبنا أكامي عرشي جيه أما تكون ميك خديما كان رسول لي ديمي جيه روحا وجسدا كامانيس روحي ساتين ذات وقوتون أكما أنا قرتن قرتيتو أكما فولي والباسي ربين ete ille amanu janjechu wa heddu jira asirra gababanna aka umri te nyagarte obaleen ke nya social media kanarat oso waru majalafinu osumo politika jalafinu osumo ware jaladimnu aka garte umri te nyanu randemne umri tan ittihafa yedemnu rasam mala haga madage fanne kana oso handage fachu banne qur'ana qarane faida gudda yom bonde ge fajeni kha yo qur'an karani mo khana da ge fanne faida gudda way barra imana nu ida ma yachu aka umri te nya politika vi propaganda dan him fitne tana wali damna propaganda vi politika dan aka garte him fitne umri te nya mari social media da gamta ko nu gargare technology fu mai jannan wan silama australia da ile dubban Europa de ne dubbanu America de ne dubbanu asubate nye bezmanji gojjo kana kai sada barsina yachu silama tiketa me kana barbachi sa Australia da tiketa kum kum afur Europa af kum lam America af kum lam Asia af mal dila kana mallaka isa fi irga kana jabar sun fa warra ummata kana unda tin jabar sun fa dila mallaka kana isa fi yachu arra huno gojo basement ma kana kai sai tin babbare chu hilili bar baji so ndi da umu godu da namni be ta bakka kana hilili tau qaba ifu qaba ya akhi ergan dabru da babbare chu kai san juru ikhlasa yo da barsine yo ergan dabre audio ha tau surani sa tau yo ergan dabre ergan sarani len garte yaqinan da barse khadag ge fuduz yaqinan fudati الرجالة الرجال عمله بوتا استديو كم غافة وربي جي مسجد دواي نقولا مسجد ما قرتي بيشوف جي من ربي نو بيشوف جي ما شيخة قرتي ربي نوخنا شيخة ربي نوخنا نوخنا في مسجد قد بيشوف جي منا هو قاب إن شاء الله قوس أنا كلام أس جبنا غرين غني مال غني واني نقول أما وهو ما كبنين ربي سجاتني جان جتشو وهو ما كبنيني ربي سجاتن خنا تجولي كونفرنسي جولي لا كورسي جولي أكرر رام فني مالب أما دورة بدنيش دبرسي جولي من ربك جنن
ijoollee takka marra buqa jennaan ijoolleen cal jette. Ijoolleen geema taphatti, kompiitaraa maal. Rabbiin keenyu jenneen. Ijoolleen hin beeku, ijoollee islaamaati. Rabbiin keenyu hin beeku. Nabiyyiin kee maali? Hin beeku. Amantiin kee maali? Maa diinuka? Marra buqa? Akkana jaalaan? I don't know. I don't know ni beekaa mii? I don't know. Akka akkasin taane samara konferansii ijoolleedhaa qopheessuu qabna. Koorsii takka gartee koorsii jaanii torbaan lamatti amma nuti koorsii wintaraa eegallee jirra akkasumatti koorsii samaraa jira hogguu iskuulli cufame hoggaa kirismasaaf gartee ammallee iskuulli cufame koorsii jira waan ijoolleen qara'uu qabdu waan guyyaa boruudhaa yoo waan kana qaraate atilleen itti nagee baatu ilmaan keetilleen nagee itti bahan. Haala ammatti jiran kana keessatti guu agarru. Kunoo quraana qaraan. Ijoolleen quraanni qaraatee ma'anaa quraanaan beekan. Hajiisa qaraan ma'anaa hajiisaan beekan. Akkam goonee waan kana faamsiisnaa. Ijoollee gurguddoo rabbiin kee eenyu yoo jaaniin hin beeyne. Ijoollee maatiinu kee yoo jaaniin hin beeyne. Ijoollee nabiyyu kee yoo jaaniin hin beeyne. Nabiyyiin kee eenyu hin beeytu. Rabbiin kee eenyu hin beeytu. Amantiin kee maali hin beeytu. Guyyaa qiyaamaadhaa ijoollee tanaa ni guddatti ijoollee akkasuma guddatti ilmaan isaanis kaanii bultii ijaaranii ilmaan isaanii akkas duraa ta'anii ilmaan ilmaan keetii siraaxa irra dhaaba rabbiin siraaxa jechuun ni beeytaa qallaadha jee rifeensa irra rasuulii rabbi shiggiree jaran ammoo maali qara ilmi namaa kanarra deema achirratti yoo dhaaban ilmaan kiyya kanaa fi ilmaan kee imaajin ilmaan kiyyaa fi ilmaan kee yoo achirra dhaabanii. Rabbiin siraaxa irra dhaabee nu gaafate. Maal nu gaafata siraaxa irratti rabbiin? Ilmaan kana diraayiv goosistanii nuun ja'a. Ilmaan kanaaf huccuu wintaraa bittanii nuun ja'a. Ilmaan kanaaf huccuu samaraa bittanii nuun ja'a. Ilmaan kana gartee shoppingii gootaniif nuun ja'a. Faamilii doktor qabdaniif nuun ja'a rabbiin. Maal nu gaafata? Yoo dhalaa taatee yoo dubaree yoo taatee ijoollee tarraa maal nu gaafata? Siraaxa irratti rabbiin maal nu qabdi yoo achirra nu qabdi maaliif irra guddaan namaa akka qilleensaa gartee ka dabree jannata seenu jira jee akka fardaatti gartee horii ka jannata seenu akka dhiira jabaatti kaan ka shorroqu kaan ka qabamu jee kaan ka achirraa qaaree ibidda bu'u jee ibidda keessa bu'u jira jee kaan ka qabamu jira siraaxa kanarra waan akka rifeensaa qallaa waan akka shiggireedhaa caalamni biliyoonni kun irra deemee gartee jannataan seenu achirratti yoo ilmaan keenya rabbiin qabe. Tasawwar mee rabbiin godhinii maal nu gaafata rabbiin ilmaan keessan diraayiv laayisansii baastanii fi ilmaan keessan sitizina kanadaa ameerikaa awustiraaliyaa fi oroppaa tahanii nuun ja'a siraaxa irratti rabbiin ilmaan kee siraaxii ilmaan kee yuunivarsiitii irraa bahanii eebbifamanii yuunivarsiitii irraa bahanii kolleejjii fixanii ilmaan kee dalagaa ni qabanii jee rabbiin siraaxa irratti nu gaafata nuun gaafatu obboleen keenya duuboo. Namni guddaan if beeka diinsaallee ni beeka ijoollee kanarratti haa daleenu ijoolleef koorsii haa qopheessinu koorsii wintaraa koorsii samaraa waan barbaachisaa tawxiidarraa isin gargaara nutillee nu gaafadha akkuma gartee kunoo ingilaandi gargaaratti isin gargaara waan dandeenyu isin gargaara ijoollee kanarratti dalaga nu yaachiste dubbiin jechuun maaliif. Ijoollee gurguddoo marra buqqee ijaanii rabbi isaanii hin beekne ni be Allah dhaga'uu ni dhaga'an laakiin laayu jiibuun addunyaa irratti yoo dadhaban qabrii keessi gaafii jira akkamitti deebisuu danda'an jechuudha siif yoo deebisne malaayikaaf akkamitti deebisan kanaaf itti hayaannu ijoollee tanaaf gartee itti hayaannu koorsii haagoonuuf koorsii wintaraa koorsii samaraa qopheessinu waa hedduu jira waan isaan qara'uu qaban waan isaan beekuu qaban karaa gabaabaadhaan. Ijoolleen tun bukaarii haa qaraatu musliima haa qaraatu buluuga haa qaraatu riyaada haa qaraatuudhaami waan kitaabban gartee islaamaa kana keessaa hanga barbaachisaa hanga killee jira keessaa fuutu haga killee jira keessaa fuutee ijoolleen tuni ijoolleen noors ameerikaadhaa beeku qabdu jira jechuudha waan kanarratti isin gargaara nuti illeen maaliif wanni kana teenyuuf hawaasa keenya faayidaa godhuudhaafi asirra gabaabannaa.
muhadaraa hunda gaa guu dubbatamu waan takka ayidiyaa takkaan gartee keessaa bahuu qabna. Waan takka qabanne akka madda dhaggeeffamtu sana irraa wanti nama hundi dubbatamne maali? Anis ittiin gorfamee isillee ittiin gorfamuu qabdanii.